Timirri gogaa fi asheetni isaatis ilma namaatiif faayidaa guddaa qaba. Timirri albuudota qaama namaatiif barbaachisan hedduun badhaadhee jira. Isaan keessaa faayibar, pootaasiyem, kooppar, mangaaniiz, maagneeziyemii fi viitaamin B6. Faayidaalee timiraa keessaa qabxiin duraa garaa jiisuudha. Garaa gogee jiisa. Kan afaan Amaariffaatiin yehoo dirqata jedhamu san. Albuudni nyaata keessaa waan kanaaf akkaan barbaadamu faayibar jedhama. Timirri faayibar kanaan badhaadhina qaba. Namni hedduun sagaraan bahuu fi didee rakkatee haakima dhaqa. Wanti akkanaa immoo kan nama mudatu wayita garaan nama gogeedha. Kanaaf timirri furmaata gaariidha. Yeroo hedduu nyaata dursanii timira xiqqoo nyaachuun rakkina kanaaf furmaata gaariidha. Kanaaf timirri mar'imaan furdaa akka gaariitti dalagaa isaa akka dalagu taasisa. Akkasumas carraa kaansarii mar'imaaniitiin dhibamuu hir'isa. Kormammuunis akka namatti hin baane godha. Qabxiin lammaffaan immoo fayyaa onneetiif faayidaa guddaa qaba. Albuudni faayibar kun fayyaa mar'imaanii qofaaf osoo hin taane fayyaa onnee teenyaatiifis faayidaa guddaa qaba. Qabxiin sadaffaan faayidaa timiraa keessaa akka qaamni hin dhiitofne godha. Akkuma jalqaba irratti isiniif ibsuu yaaletti timirri albuuda maagneeziyem jedhamuun badhaadhee jira. Albuudni maagneeziyemii kun ammoo antiinfilaamaatarii keessaa isa tokko. Antiinfilaamaatarii jechuun guruppii dawaa dhukkubaati. Timirri immoo antiinfilaamaatarii keessattis ramadama. Antiinfilaamaatariin timira keessatti argamu kun immoo dhiitaa qaamaa ittisa. Albuudni maagneeziyemii yoo qaama keenya keessatti fudhanne qaama iita'e fayyisa. Akkasumas dhukkuba dhahannaan onnee dabaluu yookiin kaardiyoovaaskular namarraa ittisa. Dabalataan immoo mudaamuddiin iita'uu fi dhukkuba narvii kan alzeehimers jedhamus namarraa ittisa. Dhukkubni alzeehimers jedhamu kun narviin namaa akka of dadhabu godha. Wayita san qaamni namaa hollachuu eegala. Dhiyeenya kana booksariin beekamaan lammii Ameerikaa kan amantiin isaa Muslimaa Muhammad Aliin dhukkubuma narvii kanaan yeroo dheeraaf dhukkubsatee du'e. Rabbiin rahmata isaaf haa godhu. Dhukkubni kun gaafa umriin maanguddooman suuta suutaan akka sammuu yaaduu dhaabu godha. Namni timira yeroo hedduu sooratu dhukkuba kanaaf haala salphaan hin saaxilamu. Qabxiin itti aanu immoo dhiibbaa dhiigaa hir'isa. Albuudni maagneeziyem kun qaama namaatiif faayidaa guddaa qaba. Albuudni kun dhiibbaan dhiigaa akka hin daballe godha. Timirri immoo albuuda maagneeziyemii kanaan waan badhaadhaa ta'eef nama dhiibbaa dhiigaa qabuuf faayidaa guddaa akka qabu qorannoon irra gahee jira. Gama birootiin timirri pootaashiyeemiin badhaadhaadha. Albuudni pootaashiyeemii kun immoo akka onneen qajeelatti hojii hojjettu gargaara. Qabxiin shanaffaan immoo dhukkuba tasa sammuu nama tuqee haasa'uuf socho'uu nama dhoorku yookiin istirook kan jedhamu akka nama hin qabne godha. Dhukkubni kun dhukkuba hamaadha. Nama nagayaa kana gama bineensa socho'uu hin dandeenyetti jijjiira. Rabbiin nurraa haa qabuuti. Dhukkubni kun akkuma tasaa sammuu namaa qaba. Namni dhukkuba kanaan qabame immoo dubbachuu fi socho'uus hin danda'u. Alhamdulillah Rabbiin dhibee uume dawaa sochii uumee jira. Kanaafuu namni timira yeroo hedduu sooratu dhukkuba kanaan haala salphaatti hin qabamu. Qorannoo Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii tokko keessatti gaggeeffameen timirri ciniinsuu fi da'umsa irratti faayidaa qabaachuun isaa mirkanaa'ee jira. Qorannoo waggaa tokkoof ji'a tokko dubartoota 69 irratti gaggeeffameen dubartoonni osoo ciniinsuun isaanii hin gahin torbaan afur dursanii timira nyaataa turan dawaa ciniinsuu kaleessu kan akka ciniinsifattu godhu. Anisteeziyaa osoo hin fudhatin uumaan ciniinsifatanii dahuu danda'anii jiru. Dubartiin timira hin nyaatin immoo ciniinsuu uumaatiin dahuu dadhabanii dawaan ciniinsuu kennameefi akka dahan godhamanii jiru. Dawaan ciniinsuu kan anisteeziyaa jedhamu kun qaama dubartii deettuutiif miidhaa guddaa qaba. Sa'a sanitti akka ciniinsifattu haa godhu malee eega deessee booda sababaa dawaa sanii yeroo dheeraa booda miidhamutu mala. Kanaafuu dubartiin dahumsa dura timira nyaachuu heddummeessite ciniinsuu uumamaa laaftuudhaan hiikamuu dandeessi jechuudha. Qabxiin torbaffaa fi xumuraa immoo fayyaa sammuuti. Qorannoon tokko tokko akka addeessutti timirri vaayitaamin B6 badhaadhee jira. Viitaamin B6 ammoo akka sammuun keenya dalagaan isaa sirriitti gaggeessuuf faayidaa guddaa qaba. Bilchina sammuu jabeessa jechuudha. Walumaa galatti timirri ulfaatina yookiin furdina hir'isa. Gogiinsa garaa fayyisee garaa jiisa. Fayyaa onnee teenyaatiif faayidaa guddaa qaba. Garaa kaasaa yookiin garaa nama yaasuufis faayidaa guddaa qaba. Hanqina seelii dhiiga diimaatiifis faayidaa guddoo qaba. Sirna hargansuutii fi sirna soorata daakuutiifis faayidaa qaba. Kormammuun akka namatti hin baane ittisa. Akkasumas kaansariin mar'imaanii akka nama hin qabne dhoowwa.